Haqiiqaa Qur'aanaa akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wamaa qadarullaha haqqa qadri wal ardu jamii'an qabdatuhu yawmal qiyaama was samaawaatu maxwiyyaatun aayata san gaa sababaa isaanii beeytanii gad fageenyaan osoo niifi maalummaa Qur'aanaa kana beeyne silaa diggisiin guddaan kan godhamu kan akka gartee guyyaa namni eeybaa akka eeybaa sanitti akkasumatti walitti dhufanii guyyaa khatmii kana jechuudha kan akka gaaritti du'aa'iidhaa fi wanni hundinuu haa ta'uu qabdu. Garuu ammoo ammallee waan xiqqaadha jechuu kiyyaa miti. Nama laafee namni illee kun dhufee baga rabbi si gammachiise jechuun waan laafee miti. Ammallee shurufkaa san mul'isaa jirra jechuudha. Guddina Qur'aanaa san mul'isaa jirra. Garuu an kan hin jaa jiru hawaasa keenya hunda biratti Qur'aanni akkanas silaa akka eeyba waan biraatiifuu sangaa guddaa qalan gaala qalanii hiijgaa'oo bargaa'oo uummanni dalagu osoo rabbi isin agarsiise baasii uummanni baasu yoo namni tokko ammaan tana yuunivarsiitii takkarraa eebbifame baajanni guyya san ba'u xiqqoo malee baajata baatii lamaa sadii namaa ga'u jechuu barbaadeeti. Kanaafuu maasha Allah bifti ammaan tana itti deemaa jiru yoo rabbi fedhe waan fuula dura nama abdachiisaati jechuudha. Kanaafuu hundi keessanuu namni amma dura bakka kana hin gahin illeen guyya tokko insha Allah yoo rabbi fedhe anis khatmii tiyya du'aa'ii khatmii tiyya gahuun qabaa jee asirraa tilmaama jechuudha. Nama gammadee arraan tana gammachuu nam tokkootiif dhufne qofa osoo hin ta'in wanni nuti ilaaluu qabnu ka bakka tana hin gahin illeen hamileedha harkata jechuudha. Kanaafuu insha Allah waa hedduudha as keessatti dalagamu jira. Obboleettii teenya ammallee rabbiin haa gammachiisu. Kan arraan tana gartee walitti dhufneef kana khatmii khatmii Qur'aana 30 kan arraan tana walitti dhufneef kana yoo rabbi fedhe fuula duratti kan hifzii isiidhaatiin itti deebinu rabbi nu haa taasisu. Kan gartee kitaaba fixxee khatmii kitaabaatiin walitti deebinu rabbi nu haa taasisu. Akkuma ustaazan keenya jechaa jiranii anilleen gamtaa taaziyaa jira. Achumaanuu gaa za'aa za'aan takka waan taateef walumarra godhuu qabna jeetiin iddumaan jalaa ba'ee dhufee sagantaa fudhadheetumaan achumaan gaa tunis dirqama jee fiigaa dhufee. Kanaafuu gaa hanganuma narraa guddifadhaa obboleettii teenya rabbi si haa gammachiisu ammallee gammachuu gammachuu gubbaan rabbi siif haa dabalu. Amma har'aan tana quraana 30n fixxee guyyaa kaan kitaaba fixu qooda kee rabbi siif haa taasisu guyyaa kaan hifzii quraanaa qooda kee rabbi siif haa taasisu warri amma dura quraana ijaan hin khattamin rahmaan dandeettii isaatiin isiniif laaffise rabbi isin haa khattamsiisu kan ammoo quraana khattamtanii jirtan gara kitaabaa rabbi isin haa tarkaanfachiisu kan kitaaba jirtan gara hifziidhaa rabbi isin haa tarkaanfachiisun isinin ja'a. هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hanganuma narraa guddifadhaan isin ja'a. Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم يا أستاذنا الفاضل hayyeen egaa du'aa'ii keessan illee nama gartee rahmaan qeebalee rabbi nu haa taasisu. Nasihaa namatti fayyadamu rabbi nu haa taasisu. Eeyyeen egaa akkuma beekamu sagantaan keenya itti fufee jira. Sagantaan keenya kanatti aansuudhaan jechuudha gartee. Ustaaz Saabir mee ganduma hollaa kanarraa fagaannu mee ganda hollaa kanarraa deemnaati Ustaaz Saabir yoo bira jiraattan mee banadhaa maayikii. Ustaaz. Ustaaz Saabir yoo bira jiraattan maayikiin gama keessanii banadhaa sagantaatti nu qubsiisaa isiniin jedha. Ustaaz Saabir hin jirtan? Sagaleen kun dhaga'amaa? Dhaga'ama. طيب حيا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أما بعد قبل كل شيء نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة وأهل السماء في السماء وأهل الأرض إسلامنا إسني فلته قرآنا مئة إسن كيس كاهي ور ربين أر أليف جتني ألف لام باسو قودا كيسن تاسسه Yaa maashaa Allah, maashaa Allah, tabaarakallah. Ma'naa fi matnaan immoo qomarraa warra hubatee hubachiisu, baratee barsiisu Rabbi isin haa taasisu. Egaa Qur'aana jechuun hiya hayaatul quluub. Qur'aanni hayaata qalbii keenyaa, jiruu qalbii keenyaati. Akkasuma sinqii ruuxee ilma namaati jechuu Qur'aana jechuun. Wanni qalbiin namaa ittiin jiraattu, wanni qalbiin namaa dhukkubarraa ittiin fayyitu, wanni namni ittiin waan uumameef beeku, eddee dhufee beeku, bakka itti deemu beekuu fi waan itti deemu ittiin beeku Qur'aanullahi ilkariim, Qur'aana Rabbii guddaa jabaa tahee ifaa yookaan daawwitii islaamaa ta'e jechuu, kan islaamni keessatti of laalu. Maasha Allah, tabaarakallah. Arra Rabbiin carraa keessan isinii taasisee jama'aa kana hunda asitti sababaa keessaniif asitti walitti qabamanii akka gammachuu keessan isinirraa qooddatanu, akka hamilee isinitti godhanu, akka yoo duraan laaffattan jabaattanu isin taasisanu, akka yoo duraan qabbanooftanu ho'itan, akka yoo duraan mi'aan Qur'aana kanaa namuma qara'aaf qara'uu jirtan malee isin keessatti hin dhagahamne har'a gammaddanii isin keessatti dhagahamu gochuudhaaf asii walitti qabamanii carraa keessanii godhii Rabbiin isinii godhe. Bakka jirtanutti isin hundinuu, warri gammachuu isaanii dhuftaniis, warri isaanii wajjiniin laffaatanii galgalaa ganama as geeysanii akka isaanii ta'uudhaaf bor markaza kana keessa qophiirra jirtanuus, hundi keessanuu yeroo takka bakkuma jirtanutti alhamdulillahi rabbil aalamiin jedha. هذه نعمة من عند الله. Kun ni'maa Rabbii keenya biraa taate, islaaminaa kadhachuudhaan malitti irratti nu huumee irratti asiin nu gaheeti. Akka nuti hammoo eega irratti jiraanne waan ittiin jiraannu qoodaa nuu taasise jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Obboleeyyan kiyyaa, Qur'aana jechuun nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi من ختم القرآن الكريم تلاوة فله بكل حرف منه حسنة. Namni Qur'aana Rabbii khattame qara'aatiidhaan فله بكل حرف منه حسنة جاء النبي صلوات ربي وسلامه عليه. Isaaf tahaadha kulli harfii inni tokkitti inni qara'uutiin ajrii yookaa hasanaatatu isaa tahaadha jedhan. من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. جاء نمني قرآن ربي ترى كلام رب العزة والجلال سمي عرشي ترب سمي تربن الراقد نوف بوسي ittiin jiraachuudhaaf irraa harfii tokko namni qara'e, harfii jechuu beekadhu gaala, harfii takka namtichaan qara'e فله به حسنة isiidhaaf ajrii 10tu itti jira jedhan. والحسنة بعشر أمثالها hasanaan yookaa ajriin isaa immoo haga fakkii ajrii sanaatu isaa jira jedhan. لا أقول ألف لام ميم حرف. Aliifii fi laamii fi miimiin walitti harfii takka, sadaan isaanii walitti harfii takka ta'anii ajrii illee takkatti argatan hin jedhu jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. بل ألف حرف ولام ألف حرف ولام حرف وميم حرف jedhan. Aliifiin mataa isiitti kophaa isiidhaa jechuu, harfii mataa isiidhaa dandeeysi matummaan isiidhaatu jechu. Laamiin illeen akkasuma, miimiin illeen akkasuma jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Idan arra eega ji'a 2 sirra turi, ji'a 3 sirra turi, waggaa 1 sirra turi, waggaa 2 sirra turi, arra Rabbiin carraasii godhee qoodaa Rabbiin akkanatti harfii tokko qaraatu irratti ajrii hasanaata 10 sii katabaa ture, har'a aliif laamaa aliifiin gaafa baaftu hasanaata meeqan Rabbii kee biratti sii jira? Akkasuma wajjinuuhu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر Li'ulil albaab. Warri waa beekanii fi warri hin beeyne, warri diin beekanii fi hin beeyne, warri Qur'aana hubatanii fi hin hubanne, warri qilleensuma kanarraa bakka silaa isaan fayyadu jiranuu fi bakka silaa isaan hin fayyanne, arraa fi boree isaaniitiif isaan hin fayyanne jiran wal qixxaawaniihi, warri diin isaanii quba qabanuu fi quba hin qabne wal qixxaawaniihi jedha bara. Laa yastawii jechuudha. Abadan numallee waliin qixxaawan. Wal qixxaawullee hin jiraatan jechuudha. Rabbumatu caalchise waan ta'eef. Rabbumatu hunda makhluuqa isaa kulliirra ulamaa'ii caalchiseeti. Egasii warra dhaaltota isaanii caalchiseeti. Asii urjiiwwan diinii Islaamaa fakkeenya akka keenyaa fi akka keessanii kana taasise jechuudha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Yaa Muhammad, osumallee nin gorsa jetteeti. Waanarraa haa hubatan jettee waa gorsite, warri sirraa gorsa fudhatan, warri haqiiqaa diin sirraa hubatanu, warri dhugaa diin sirraa qeebalanu, warruma waa silaa beekanuu fi diin irraa dhandhamanii quba qabanu, aqlii keessaa qalbii keessaa qaban santu diin illee yoo ittiin hima jette sirraa waa fudhatani jettee biraa waa argattaa jee bar. Kanaaf obboleeyyan, bakki arra irra jirtanuu fi bakki arra irratti gammachuu keessan ibsachuu jirtanu bakka Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi dubbate bicha osoo hin tahin, bakka akkasuma ulamaa'iin salaftoonni darban hundi dubbatan osoo hin tahin, bakka Rabbul Izzati wal Jalaal samii torban gubbaadhaa faarse. Hattan duniyaa fi akiraatti illee Qur'aanni tiksaa duniyaa, akiraatti hammoo shafiica magantaa sii taha jedhan. Yookaa ragaa sirra baha garuu, yookaa ragaa sii baha yoo barteetti dalaguu baatte. Gaafa asirraa illee saahiba Qur'aanaa taatee deemtee, kontoraata kan kee asirraa xumurattee deemtee, gaafa duniyaarra jirtu atii fi Qur'aanni waliif saahiba taatanii, gaafa asirra jirtanu atiif Qur'aanni walii hiriyaa taatanii, gaddi kan kee kasirraa ittiin deemu Qur'aanaan zikiriin tahee, gammachuu kan kee ka ittiin ibsattu Qur'aanaan gaafa tahe, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jannata isaa keessatti illee wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunyaa fa inna manzilataka inda aakhiri aayatin taqra'uhaa jechuu jiraata ganaa jechuu. Warra khaaliqa samaawaati wal ardiin keessan qubsumni keessan bakka xumura aayata Qur'aanaa qaraataniiti jee Rabbi nu haa taasisu walumaanu. Warra Qur'aanaan hongaahee miti, warra Qur'aanaan milkaahe Rabbi nu haa godhu. Warra qalbiin isaas qaamni isaas deemsi isaatii fi alaa fi manni isaa Qur'aanaan tolte, Qur'aanaan dhangihamte, Qur'aanaan bareedde, Qur'aanaan dhiqamte Rabbi nu haa taasisu. Khaasatan urjiiwwan markazu Daarul Qaraar, warri hadha gammachuu keessaniif asitti wali qabamne, irra deebihee baga gammaddanii, baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahee isin garsiise. Guyyaa kanaan gahee ka isin garsiise, guyyaa isin maalummaa Qur'aanaa hubattanii, Qur'aanni maal akka ta'e hubattanii, keessa isaa hubattanii, ma'anaa fi matnaan dabarsitanii itti of fayyadanii dabarsitanuun illee isin haa gahu. Akkuma har'a gammaddan kanatti gammachuu gaafa isin hifzi isaa qomatti qabattaniitiin illee isin gahee ka isin gammaddanii nuufillee nutillee isiniif gammannu Rabbi nu haa agarsiisu. Akkasuma hiriyoota keessan isin gammachuu keessaniif qooddachuuf asii walii qabaman hunda isaanii jazaa isaanii jannataan Rabbi nu haa kafalu. Ustaazowwan gurguddoo kanarrallee haasawa danda'anuu fi narrallee ilmii guddoo qabantu booda kiyya jiranii, dura kiyyallee darbanii jiranii. Silaahuu namni waa beeku je'an yoo ka'ee nama dura waa haasa'e, waan silaa dubbatan nama duraa fixaa jedhanii bar. Namni waa beeku qaayidaa isaa nama dura ka'ee waa darbannaan, waan silaa inni kun walitti qabatee gamana quba kaa'ee gamana quba kaa'ee fudhatee dhufe san arraabee duraa fixee deeme jechuudha. Yoo immoo eeganni sii quba kaa'e kana fidee siif achi facaasee akkuma ta'e darbatee ka'ee dhufe, isii dhumanni darbatee ka'ee dhufee balleeysaa jedhanii. Akkasii inshaallah heddummaatteef waa akkuma isin beeytan sanii, xiqqaatteef illee akkasuma akkas hin taatu. Khaaliqa samaawaatiin hunda keessanuu wallaahi qur'aanaan ol fuudhamuu qoodaa keessan Rabbi haa godhu. Warra Rabbiin qur'aanaan khasaarse, qur'aanaan gadi fuudhee miti, qur'aanaan ol fuudhe Rabbi isin haa taasisu. Tokko tokkoon keessaniin osoo gurba siin jedhanuu gubbaatti Rabbi si haa baasu. Osoo gadi siin jedhanuu ol Rabbi si haa taasisu. Osoo dhabamte siin jedhanuu mul'attee duratti Rabbi si haa agarsiisu. Ammoo ta osoo dalagaan sitti jabaatu gamanaa fi gama kanaan biizii taate, asiin na'am jecha, asiin ilfooniin gurra si malaasa. Wallaahi jazaa kee jannataan Rabbi si haa kafalu. Laffaatii irra laffaatee asiin geeyse, ammallee itti laffa'uu itti jirtu kana, duniyaatti illee Rabbiin jazaa kee si garsiisee, duniyaarra osoo jirtuu qur'aanaan si milkeessee ol si fuudhee, aakhiraatti illee jannata isaatiin Rabbi si haa milkeessu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي والشيطان، وبالله التوفيق، وإلى لقائنا آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.